بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد، صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawwattoota keenya bakka jirtanitti nageenyi rabbiiti fi rahmanni isaati fi barakaan isaa isin haa qaqqabu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baatii kana keessatti nama khayrii dalagee diliin isaadhaa isaaf dhiifamee ibiddarraa bilisa tahee khayriidhaaf qophaa'ee jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa taasisu. Waa'ee kitaaba Rabbii amma ta'e irraa haasa'aa dhufnee jirra. Har'aan tanamee ofitti deebinee akka jarri tahan tahuuf, akka jarri quraana kanaan jijjiiraman sanii jijjiiramuu fi maaltu nu barbaachisaa isa jedhu hamma ta'e irraa haasonna inshaa Allahu ta'ala. Gariin culamaa'otaa waan qur'aana tadabbura godhuu irratti nu gargaarurraa gaafa haasahanii wasaa'ila yookaan immoo gargaartota hedduudha nuuf himanii jira. Sanirraa hamma ta'e qofa kan laallu. Awwalan, maa calaaqatuka bilqur'aan? Gaafitti yoo deebifne walitti dhufeenyi sihii fi qur'aana jidduu jiru maal fakkaata? Qur'aan irraa fagoo taanan qur'aanis irraa fagoodha. Itti dhihaannan qur'aanis itti dhihaata. Dubbifnan qur'aanis si dubbisa. Qur'aanis nama dubbisa beekaa, qalbii keenya dubbisa qur'aan. Ati yoo isa dubbifte jechuudha. Saniifuu gargaaran duraadhaa maal jedhan? An tuhibba alqur'aan. Qur'aana kana jaalatuudha. Qur'aana yoo hin jaalatin jijjiirama sii fiduu hin danda'u jechuudha. Sanii miti kitaabuma dubbisuu barbaaddu yoo kitaabni kun barbaachisaadha naaf jettee haala saniin yoo hin dubbisiin bu'aa siif hin qabu. Walidhaalik qur'aanni kun jijjiirama sirratti fiduudhaaf ka duraadhaa wanni ati godhuu barbaaddu, ati godhuu qabdu, an tuhibba alqur'aan, qur'aana rabbii jaalatuudha. Saniifuu qalbiin jiraatuun barbaachisaadha jechuudha. Qalbiin waan kanatti amanee jaalatee fudhatee jennaan kuni gargaaraa tokko. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayatoota hedduu keessatti duba qalbii tanaan walitti nu hidhee jira, qalbii tanaan nu dubbisee jira. Aayata hedduu keessatti. Saniifuu qalbiin tuni jiraatutu barbaachiftuudha. Qur'aana tadabbura taasisuudhaaf. Kan biraa immoo qur'aana maaliif dubbifta? Alqur'aana kana haffaduu dubbifta. Beekumsa isaa irraa fudhatuuf dubbifta. Moo dawaa taasifatuudhaaf dubbifta. Ahdaafa hedduutu jira wanni qur'aana ittiin dubbisan, itti dalaguudhaaf lil'amal. Hadafa ati dubbiftu santu si ittiin dubbiftu santu si gargaara. Kaayyoo qabaadhu qur'aana dubbisuudhaaf. Akkasumaan akka kitaabni kun dubbifamutti dubbisuu osoo hin taane waan an dubbisuufan qaba jettee qabaatuu qabdaadha jechuudha. Tadabbura jechuu kana bar ulamaa'onni amalaan hiikanii bar dalagaan hiikan. Maal jedhan? Qiraa'an ati qur'aana ittiin dubbiftu yoo siin ajajin waan qur'aanni itti ajajuun, yoo siin dhowwin waan qur'aanni irraa dhowwu sanirraa falaysat biqiraa'a. Hasan ibn Aliitu akkas jedha. Tuni qiraa'aati maa miti jedhan. Jijjiiraman finnere. Tadabbura taasisuudhaaf qur'aana san jaalatte hoggaa dubbiftu kaayyoo qabaattee jennaan haalamsi gargaara. Ahdaafni qur'aana ittiin dubbisanii baay'eedha. Ahdaafumtiin yookaan immoo kaayyoon gaggaarii taate jechuudha. Tokkuma fakkeenyaaf an taqra'ahu li'attadabbur, tadabbura godhuudhaaf, ergaa isaa xiinxaluudhaaf, yookaan immoo beekumsa irraa fudhachuudhaaf, yookaan immoo itti dalaguudhaaf, yookaan immoo dawaa godhachuudhaaf, kana kanaaf kan dubbifnu yookaan ittiin gorfamuudhaaf. Haala saniin ahdaafa kan kee waliin qabattee ahdaafa kanaan yoo dubbiftee jette qur'aanna jijjiirama sirratti fidaa jedhan. Tole. Kan biraa immoo alqiraa'atu fi salaati. Salaata keessatti dubbisuunis akkaan nama gargaara. Maaliif jennaani salaata keessatti waan biraarraa cittee rabbiitti garagaltee aadaaba adda addaadhaa guuttee shuruuxa adda addaa guutteeti kan dhuftee jirtu. Bakka rabbiin salaata keessatti ittiin qara isin jedhee mashruuca sii godhe san keessatti qaraatee jennaani jijjiirama sii fida. Alatti qara'uurra salaata keessatti qara'uun baay'ee jijjiirama namaa fida. Saniifuu salaata keessatti khushuu'in waan jedhamu waan jiruufis Baay'ee si gargaara jechuudha. Kan biraa immoo alqiraa'atu laylan jedhan. Halkan kaatee quraana kana dubbisu. Shawaaqilli yookaan immoo wanni biizii si godhu, wanni sammuu kan kee fudhatu, wanni ija kan kee biizii godhu, wanni dhageettii kan kee biizii godhu tokkollee hin jiru gaafas. Ebareeddi qiraatan gaafasiidha. Maaliif jennaani? Guyyaa gaafa tahe wanni si shaakalu baay'eetu jira. Gaafa halkan tahe rabbii kan kee dubbiftu, kitaaba rabbii kan kee ittiin dubbiftuu fi rabbii kan kee malee wanni biraan jiru. Mantu xaaxib eenyu dubbifte gaafas? Wanni si shaakalu hin jiru jechuudha. Gaafas irra caaltuun walgahiidha ilma namaatiif. Walgahiinsa gabrichi rabbii rabbii isaatiin halkan ka'ee ittiin walgahu sani. Saniifuu ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam jalqaba bidaayaa gaafa reefu risaalan isaanii kennamte sanii yeroo duraa saniif rabbiin maal jedheen? Qum illayla illaa qaliilaa jedheen. Inna naashi'ata allayli hiya ashaddu wax'an wa aqwamu qiilaa jedheen. Halkan tana xiqqoo malee irra baay'ee isaadhaa dhaabbadhu jedheen. Bara tokko guutuu jedhan. Halkan ka'anii dhaabbatuun nabiyyi irrattis sahaabota irrattis dirqama turee jedhan ittiin jabaatuudhaaf quwwaa namaaf dabala waan ta'eef jechuudha. Jijjiirama namarra fida waan ta'eef. Halkan ka'anii qara'uunis baay'ee nama gargaara. Kan biraa immoo qur'aana kana takraara godhuutu barbaachisa. Aayaa tadabbura godhuu barbaachisani irra deddeebi. Akka sagantaa keenya duraa keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam aayaa takka irra deddeebihanii jiranii jennee jirra. Sahaabonnis akkasumatti aayaa takka qofa irra deddeebihaa kan bulu baay'eetu turan. Akkasitti aayaa san takraaran dubbisuutu barbaachisaadha jedhan. Kan biraa ammas an taqra'ahu qiraa'atan mutarassilatan yookaan immoo tartiilan dubbisu. Akkasumaan kalimaa kalima irratti haruu, aayata aayata irratti haruu osoo hin taane suuta dubbisu. Ummu Salama radiyallahu anha qiraa'atii ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam yoo wassaftu mutaqaxu qiraa'atii kana mummuraati qara'anii jette. Bismillaahi arrahmaan arrahiim isa jettu akka fakkiitti fudhatteeti arrahmaan arrahiim haala saniin addaan mummuraa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam jecha ifa galaa taheen jechuudha qara'aa turanii jettee ibsite. وأن تقف على كل آية إرى دبرتي آية آية الرندرب أصون تاني آية هندرت dhaabbattee haala saniin tarassulaan suutan qara'uun sunis baay'ee tadabbura irratti waan nama gargaaru. Kan biraa immoo أن تكون القراءة حفظا. yoo rabbiin si waffaqee qur'aana kana haffazee kan jiraattu taate hifziidhaan qara'uudhaa jechuudha. Maal jennaan hifziin qara'aa waan jirtuu fi waan kan kee hunda isaadha qalbii tantee walii qabatuu dandeessa gaafas. Gaafa qur'aana kan dubbiftu yoo taate immoo qur'aana ijaan laalaa qalbiidhaan ammoo xiinxalaa hojiitu baay'ata gaafas. Waan ati hojjettutu baay'ata. Saniif yoo dandeesse qiraa'atii hifziidhaan dubbisuu santu irra caalaa jedhan. Kanaaf kan kana fakkaatu hedduutu jira waanni tadabbura irratti yookaan immoo qur'aana kana haala gaarii taheen xiinxaluu irratti nama gargaaru kan ulamaa'onni rahmatullahi ta'ala alayhim kitaaba adda addaadha irra barreessantu jira. Kan biraa immoo ammas beekumsa qur'aan irraa fudhannu kana hojiirra oolchutu barbaachisaadha. Kunis tadabbura. Waan ammoo tadabbura irratti nama gargaarurraahis tokko. Har'a fakkeenyaaf yoo sahiifaa tokko dubbifte sahiifaa san keessa wanni ajajamtu yoo jiraattu, wanni irraa dhowwamtu yoo jiraatte, wanni dalagdu yoo jiraatte waan kana har'aan tana dalaguun qaba jettee yoo itti kaate fakkeenyaaf waa'ee infaaqaa karaa rabbi irratti kennatuudha yookaan immoo waa'ee sadaqaadha yoo ta'e xiqqoo maan taane amma ta'e har'aan tana sahiifaa tana dubbiseen jira sahiifaa tana keessatti immoo sadaqaa kennadha waan jedhutu jira a'maluu bihaa isittan dalaga jettee isiin dalaguu waa'ee salaataa gaafa ta'e salaatatti jabaatu haala saniini hojiidhaan qur'aana kana yoo jiraanne baay'ee tadabbura irratti nu gargaara waan ta'eef itti jabaatuu qabna. Tadabburri kun immoo kaayyoo isa guddaa qur'aanni buufameef. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aayatoota isaadha akka xiinxalanii fi buufnee waan jedheef rabbiin hadafa inni buufameef kana dagannee qur'aana kalimaatii fi xuruufa isaa haffaznee qomatti qabannee akkasumaanii sardii goonee dubbisuu osoo hin taane haala gaariin ergaa isaadha hubatuudhaaf yaalii godhuu qabna. Kan amma dubbanne kun hamma tahe kan biraa immoo hedduun ulamaa'onni kan irraa haasa'an hin jiranii hundayyuu dubbifnee irra ga'uu dandeenya. Sagantaan keenya har'aa asuma irratti xumurama. Haadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.